IDF amarra kan jiru baankiin gadaa ummattoota biyya keenyaa maran bagaba caqii gannaa baatanii booqaa birraa nagaan geessan yoo jedhu barri haaraan kan nagaa kan badhaadhinaa fi kan gammachuu akkasiif ta'u hawwa. Bara haaraa kanatti aaksiyoona baankii gadaa bitachuun hundeessaa baankichaa ta'an affeerraa keenya ayyaana gaarii. Baankii gadaa, baankii dhaloota haaraa.